A singular new design, a re-engineered chip, and 5G. This is iPhone 12 Pro. Waan ajaa'ibaati. Guyyaa kana isaa dhaabbanni iPhone mobaayilota 4 wal takkaa gadhiisee jiraachudha. Isaanis iPhone 12 mini, iPhone 12, iPhone 12 Pro fi iPhone 12 Pro Max dha jechuudha. Egaan guyyaa irraa kana kan walii wajjin dubbannu waa'ee dhimma mobaayilota haaraa kanarratti kan qopheeffadhee dhufe jechuudha. Amma dhumaatti hordofaan affeerraa kote jechuudha. Egaan mobaayilonni kun maaldha waan haaraa isaan qabatanii dhufanii akkasumas illee wantoota isaan kontentii isaan qabatanii irratti haasofnaa jechuudha. Egaan guyyaa gara isaa gaafa Apple'n mobaayilota kana announce godhu wanta baay'ee namoota ture jechuudha. Momentii sanatti maaliif mobaayilota baay'ee babbareedoo ta'an akkasumas illee performansiin isaanii baay'ee gurguddoo ta'an jechuudha. Guyyaa kana isaa kan inni gadhiise. Kan baay'ee sin dhibu mobaayiliin kun yeroo dheeraatiif jechuudha kan inni eegamaa ture. September keessa baadhamee eegamaa ture garuu yeroo sanatti gadhiisiin ture jechuudha kaampaaniin iPhone. Egaa akkuma isaan guyyaa kana isaa announce godhanii kun akkuma argaa jirtan kana normally iPhone 12 kan inni fakkaatu gara iPhone 5 fi 4 jechuudha kan isaan ududuban deebisan jechuudha. Maaliif iPhone 45 ni ejjiin isaanii baay'ee sharpii kan ta'e jechuudha. Iddoo sanarratti kan isaan agarsiisaa turani. Egaan mobaayiliin iPhone kun maanta haaraa inni qabatee dhufetti gaafa dabarru maaldha wanta haaraa inni of keessatti qabatee dhufee jechuu dandeessu. Egaan yeroo jalqabaatiif iPhone irratti 5G dha jechuudha kan inni irratti announce godhe jechuudha. Kunis gaa yeroo jalqabaatiif jechuudha. iPhone 11 fi iPhone 11 Pro Max akkasumas illee Pro ni warra kun hundi isaanii iyyuu hin qaban turan jechuudha. Egaan kun immoo yeroo jalqabaatiif iPhone gaafa inni 5G mobaayilii isaa irratti gadhiisedha jechuudha. Kanaaf yeroo ammaa kana iPhone 12 fayyadamanii 5G yookiin immoo internet speed guddaa qabu fayyadamuun hin danda'ama jechuudha. Kanaaf wantoota kanallee egaa wanta haaraa inni jedhee duukaa fide jechuudha. Itti fufee kan nuti ilaallu performance isaa yookiin immoo speed isaa jechuudha. iPhone 12 baay'ee speed guddaadhaan jechuudha kan inni dhufee kunis gaa chipsii inni of keessatti qabatu irraati kan ka'edha jechuudha. Baay'ee iPhone'n chipsii mataa isaati kan inni oomishu chipsiin isaa inni iPhone 12 kana keessa jiru si Apple A14 Bionic jechuudha kan inni jedhamu kunis 5 nanometriidha chipsiin isaa jechuudha. Baay'ee kan isin dhibudha baay'ee amazing dha jechuudha. iPhone'ota kanaan dura jiran irraa percentage 50 ol baay'ee caaluu kan danda'u jechuudha. Kanaan dura mobaayilota ba'an Samsungis ta'uu danda'a. Kallattii garaagaraatiin mobaayilota addunyaa kanarraa dorgomoo ta'an illee percentage 50 ol speedii tan akka caalutti kan isaan kaleessa ibsaa turan jechuudha. Baay'ee speedii gurguddaa kan qabudha jechuudha mobaayilota isaan guyyaa kaleessaa gadhiisanii. Egaan mobaayilonni arfan kuni garaagaradha jechuudha. Tokkoon isaanii garaagaradha. Kunis gatii isaaniirraa kaasee jechuudha. Performance isaaniirraa, kaameraa isaaniirraa akkasuma wantoota garaagaraa isaaniirraa kaanee yoo ilaallu garaagaradha jechuudha. Kanaaf mee kaameroota isaanii ilaallu kaameraan iPhone 12 fi iPhone 12 mini irra jiran kaameraa lamadha jechuudha. Isaanis kaameraa wide kaasanii fi kaameraa normaalii kaasudha jechuudha. Waan sin ajaa'ibu kaameroonni iPhone 12 kanarra jiranii kan bara darbeerraati meegaapikseliin isaanii hin caalle jechuudha. Amma inni duukaa dhufe kun meegaapikseliin isaa 12dha jechuudha. Wanta jijjiirama fide hin qabu jechuudha. Isa kanaan dura irratti garuu immoo aperture isaa yookiin immoo leensii isaa bal'isuudhaan akka wide ta'e yookiin immoo naannoo dukkanaa keessatti naannoo ifti baay'een jira keessatti gaa footoo bareedaa akkamitti akka kaasuun danda'amu duukaa irratti hidhee fideera jechuudha. Malee wanta dabalataa isa kanaan duraatti fide hin qabu. Akkasumas gaafa iPhone 12 Pro fi iPhone 12 Pro Max irratti gaafa laallu wanta adda ta'e illee isaan irratti dabaleera jechuudha. Kunis LiDAR technology kan jedhamu irratti dabaleera jechuudha. LiDAR technology kun maaliif fayyada? Naannoo isaanii kan hubatanii augmented reality'dhaan wantoota tokko hojjechuu akka dandeenyutti jechuudha. Fakkeenyaaf amma dhaabbanni kanaan dura kana yaadee jiru normaalii dhaabbatan hasaadhaanis yeroo ispeesii keessatti naannoo maarchii kana keessatti wantoota garaagaraa hojjetan itti fayyadamaa turan jechuudha. Siistama kana isaan ofii isaaniitii fuudhanii kanarra jechuudha kan isaan kaa'anii mobaayilii iPhone 12 kanarra iPhone 12 Pro fi Pro Max irra jira jechuudha. Warra kana lamaan duwwaarra jira inni nama isinitti himaa jiru kun jechuudha. Kanaaf warri kun maaliif fayyadu? Mana keenya keessaa wantoota garaagaraa hojjechuudhaaf illee nu gargaaru jechuudha. Dizaayiningi garaagaraa namoonni hojjetanii
ittiin hojjechuudhaaf baay'ee isaan gargaaraa jechuudha. Kaameraa isaa irratti kana jechuudha dabalataan kan dhufe. Kan biraan iPhone Pro Max fi Pro irratti kan dabalamee dhufe zoom lens isaa 2.5 zoom lens qabaa jechuudha. Optical zoom lens jechuudha. Ofiisaati kan zoom godhu malee footoo sana miti kan inni ofiisaa zoom godhu jechuudha. Kanaaf qualityidhaan ofiitti zoom godhee kaasuu danda'a jechuudha. Kanaaf kaameraan isaa illee baay'ee qualityidhaan viidiyoo amma 4K tti waraabuu danda'a. Akkasumallee foototonni kaachisu baay'ee qualityidhaan jechuudha. Maaliif kunis aperture yookiin immoo F point warra jedhaman isaaniin fayyadamee jechuudha. Iddoo kanatti kan inni quality video fayyadame quality and photo kan inni kaachisuu danda'u jechuudha mobaayiliin kuni. Kanaaf baay'ee photo quality kaasuu danda'a akkasumallee video quality kaasuu danda'a jechuudha. Web battery iPhone 12 yoo ilaalle yeroo ammaa kana kaartoonii isaa keessaa guutummaa guututti chargerii balleessanii jiru jechuudha. Isaanii maaliif tokkoffaa akka isaan ibsanitti tokkoffaa shipping baay'ee ship gochuun akka danda'amuttidha. Kan biraan immoo chargerii isaa kanaan dura kan qabdan kamiyyuu fayyadamuu hin dandeessu waan jedhanii fi kanaaf jedhanii keebilii qofaan kan isaan keessa kaa'an jechuudha. Adapterii isaa keessaa baasanii jechuudha. Kanaaf angaraa keessanii kan kanaan dura fayyadamuu dandeessu yookiin immoo kompiitarratti fayyadamuu dandeessu jedhanii akka ibsa isaaniitti jechuudha. Wayima baatirii kana keessaa otoo hin bahin mobaayiliin kun egaa wantoota dabalataa inni qabatee dhufe keessaati kan biraan jechuudha. Ultra yookiin immoo speediidhaan chargerii fudhachuu illee hin danda'a jechuudha. Kana malees gaa wireless chargerii gaafa isin jedhu normally akkasumatti mobaayilii keenya kunoo akka bifa argaa jirtan kanatti mobaayilii keenya normally wireless chargerii kan godhan jiru isaan irra keenya kan godha charge godhu jiru. Kanaaf illee gaa keessatti kan qabatee dhufedha jechuudha mobaayiliin kuni. Kan biraan wanta isaan aaraa duukaa erga wanta isaan duukaa aaraa baasan keessaa MagSafe kan jedhu jira jechuudha. MagSafein kuni magneetiin qaama iPhone 12 kana keessa jiru normally gaafa irratti kilik godhu ofiisaati charge godha jechuudha. Chargeriitti gaafa isin sakkaatanii mala kanaan gaa salphaatti charge godhachuu hin dandeessu jechuudha iPhone 12 keessanii. Kanaaf quality wireless charger irratti illee baay'ee hojjetaniiru jechuudha iPhone kaampaaniin kuni. Egaan gara memorii isaatti gaafa dabaru memorii isaa 64 irraa kaasee jira. 64 128 256 edeen jira jechuudha. Raamiin isaa raamiin 60 raamiidha 6GB raamiidha jechuudha. Kan inni of keessatti qabatu kunis isa kanaan dura fooyyee jechuudha kan inni dhufe. Kana malees gaa kwaalitoota baay'ee fiicharoota baay'ee babbareedoo ta'an of keessatti qabatee dhufe jechuudha. Yeroo ammaa kana gaa kan gabaa addunyaa lead godha jedhamee eegamu keessaati iPhonein guyyaa kaleessaa gadhiifame isa angafaa ta'uun isaa in oolu jechuudha. Egaan gara dhumaatti kan inni isiniif ibsu keessaati mobaayilota bara 2020 kana keessa ba'aa jiran keessaati baay'een isaanii fresh rate yookiin immoo dandeettiin of haaressuu isaanii almost 120 ta'eera jechuudha. Baay'een isaanii Samsung ilaaluu dandeessu. Samsung S20 Ultra warra kanaa OnePlus akkasumas Xiaomi akkasumas illee Huawei yoo ilaaltan mobaayilonni kun fresh rate isaanii 120tti guddateera jechuudha. Garuu immoo kan nama gaddisiisu iPhone 12 fresh rate isaa ammayyuu 60 frame rate per second dha jechuudha. Kuni maaliifi akka yaadutti iPhone 13 irratti immoo maal upgrade godharree yoo isa kana kanuma irratti fixan jechuudha. Maaliifi fiicharoota baay'ee irratti dabalaniiru. Dabalataan immoo akka yaadutti fresh rate kana yoo irratti dabalanii 5G dabalatee gaafa irratti ta'u gaafa irratti mobaayilicha irratti fe'amu xiqqoo ishee baatirii drain gochuun immoo baatirii fixuu danda'a jedhamee akka kanatti yaadamees ta'uu danda'a yaalanii yoo erga ta'uu dideetii gara kanatti dabarsan ta'uu danda'a waan ta'eef kanaaf raambisan ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf gabaabaatti guyyaa har'aa kanan qopheeffadhe wayaa iPhone 12 irratti sagantaan koo kana fakkaata ture. Na hordofuu keessaniif baay'ee galatoomaa. Subscribe gochuun baay'ee jajjabeeffamaa. Na hordofuu keessaniif galatoomaa. Qophii biraatiin immoo nutti agarruutti. Bye.